أصون هندن دهم تدير كجيب من أفتني أما رمي تركشوي أكونومي بيا دينجي بيا سياسة بيا حاجة أمتي نمني سوسو جرو أماراي نمني جيجيسا جرو أماراي هاي بر أما وني تجارة جتن تون دختنا أي قرتي دتشي نما غرغرتي مالي شفتيسي أما جولي شواتو قبيني أركتي ما مال قبيني مال أركتي دتشي مسكينة شوات كبديتو ترفا بقاسي سيغلي دتشي سا غرغرتي حقا أما بر زبنيا دا جولين شواتي أكو مغافة دوري زبنيا دا بر مي تجارو ما أورومو تين تابي خيسا أرك مي توقو في دمي توقو رانغا خوداني خيسا تجار بيتين قبدو خيسا أورومو توقو في دمي هنجرو جاجو سرنا كان جلا قبتي كجرق جيسو قدانيتي غارو أفانا هجي جرابي ردكان إسن الراس الصوب جرابر جانيب هجي سبرا دوفان هاي إسن دوفو جراني بر إنيون دوفو جرا أمار برسانو أمارا منا خاتي تاو جرا شيطان تيجي قدان جارتي نسامال سيقال جارتي نسامال سيقال هاي هوجي إني كان فنو فيتو أمارا فيتو خنا وان جالتو تفكّا هركسيتو إيجا نياتو ديسي تريجان بيخا فكيسو داما فولا خاميرا درتي هركر برنامجي خون سلا دراو مدلغير فيلمين إساء الدنيا راتو كفاتاتي بي شاروخان نمجي شاروخان كان سلا شاروخان يوجين صاحبته فيلمي سرد دلغي والله إني سياسة وزون انتاني فيلمي راتو لاي جارتي الكم منا توكو وجنبول guyyaa uggii dhufe areeda kana qabata maal qabata bar nama jaalala dirqiiti ifra kuni beeyta bar maali amaaraatu wajjin jiru janii iccitii baasan silaawu nuti nun dhageessanii duri isinitti himne amaaraatu bar jaartii wajjin jiru janii iccitii baafnaani sigale isaanitti himuudha rakkachuu jira مي مالتو سركسي جارتي تي فرقتان هركر خات فرقتان أريدة خنا كبتي فرقتان دغر وجتيسي فرقتان مال وجتاتي مالتو چنكي دل سرانو سيگه وسودو غمنگه ولين كبات مما هيوتا خينيا خنا جارتي نو مكبني اساني كس گودتوني گرتني ماليف وان گرسي سنين كبني يچو سيگل سنيفو جارتي إيجا هركا يسينياتشو والله بالله إيجا أمارا وجه والدو إيجلن تكا وانزل ناشقوتي أبيجي نياتا إفيف قودتا أبا فيتي نمت لياتو يوغا بات تنغافردا نمتوكو وزو نياتا إسانغوني أكام بيكم ندفع بيكم نفاجي جاتمالي أبدا نياتو يقول نما هنگس تكا هاد أمانا في الراو أمانتي دا بماليف أكا لمي إسي إيجا إسي فيتو جروني بيخايج dhiiga nama isii ka dhugu jiru ni beekaa jechuudha. So shayxaanticha maatii firraa'uu abdii dhabe kanaatu ati immoo abdiin itti hora jettee afaarsee bula haareetti leenjii fudhattee haareen marroo dirribaa arrabsuu deemtaa jechuudha. Woboon ammaa amaddiidam laalamee uggii tarkaanfii woboo tana fudhanne tarkaanfii woboon fudhattu nuti poosti goone nu jala dhufanii viidiyoo waggaa jaha duraati viidiyoo marre waggaa jaha dura yoo taate guyyaa san poosti godhire fidiitii komantii jala kaa ilaal kunoo viidiyoon tun guyyaa kana ajeeti kijibdu akkana jaa jaanii orienteeshina isini kennanii mee malaale akka jirutti walirraa qophii gootii bar girrisaan tun faarsee bulaan guutuun tun amma wanni faarsee bula janii har'a inni leenji cufti maay pirezidaanti jecha sanuu katabachuun beeytu walirraa qophii gooteeti sigal jechi isaanii hundi wal fakkaataa jechuudha. Saniifuu obboleeyyan kiyya isin amma warra dheengadda gartee goote jettanii jala horii turtan san har'a kunoo Shimallis leenjisee isin gabbaasee jechuudha. Nuti dheengaddaas ummata jazbaa kanaan girrisa yenneen malee girrisaan kanneenila amma namni taayyeen faan qeeroodhaan girrisaa jee jira girrisaan kana kamma Shimallis marsee taa'u san gartee kadheen gadda jaawar jee wuu dadhaban san gartee warri jaawar deeggaru ammaas numa jira bar tartiibumaan taa'u jira mee laala sigal
tartiibumaan taa'u jiraame namni jaawar deeggaru. Nama jaawar deeggaruun girrisa jee qeeroo Oromooti lakkii girrisaan kun hamma girri jeechi jiru sanii. Sigale. Faarsee bulaa jee kan sheekka abbutaa maqaa baasee kanaa jechuudha. Malee girrisaan qeeroo Oromooti miti. So saniifuu girrisaa haaree ammachi dhaqee faarsee bulaa haaree orienteeshina fudhatee kan gartee isin guyyaa dheeraa TikTok irra wajji ooltan kan guyyaa dheeraa miidiyaa kanarra wajji ooltan warra sanii jechuudha warri sun. Saniifuu irraa if eegaa hayyoota keessan dhageeffadha. Sigale. Waan namni isiniin juu gurra qabadha. Diinaa fira adda baafadha. Sigale. Namni tokko sirni tokko hogii duursa hayyuu keetirra duulu ummata tokko hogii balleessuu deemtu dursa nama hubataa keessaa dhooytaa jechuudha. Kan dandeessini jeefta kan dadhabdirratti ololtaa jechuudha. Xiqqeessiteeti bakka haasawasaa kana akka gartee inni fudhatama hin qabne akka majaawar irra godhu jiran kana akka mamarroo dirriba irra godhu jiran kana akka mataayyee fa'aa irra godhu jiran kanatti haasawa isaanii gad xiqqeessitaa jechuudha. Haasawa isaa dheengadda akkana jee bara akkana jee mitirki shoo poolitikaa irra dalaydaa jechuudha. Egaa haasawa isaa gad xiqqeessitee namni isa dhagahu hunda gartee wallaalaa kana jala as deebiftee booda gurmuu tanaan hayyuu kana dhabamsiiftaa jechuudha. Hayyuu eega dhabamsiifte jaankii taan waan walitti hafe dhabamsiisuun laaftuudha jechuudha. Sigale. Isin finnaa baroo harka sii dhawaa jechuudha wallaalaan kun. Amma Oromiyaan diiguuf yaana oggii janin Oromiyaa tana gatii meeqaa bahe jabaa meeqaatu rakkofe maatii meeqaa irra diigame namaatu manaa wajjiin ibiddaan gubatee bar Oromiyaa jecha juu kana fiduudhaaf bar cidhaanitti bar dhiira teenya hayyoota keenya bar bishaan rarraafame bishaaniin haayilaandii rarraafame bar Oromiyaa irra jirtu tan laaftutti gartee diigaa maal nu dhabdiimi Oromiyaan maal nu fayyaddeemi amma gartee faarsee bulaan jechuu jiru kana dhiira meeqaa gatii irra kafalee bar jabaa meeqaa irra kufee bar ilmaan meeqaatu bar Oromiyaa tanaaf abbaan biraa du'ee hiyyoomee bar maatii meeqaatu bar distroo irratti ta'ee gartee haadhaa fi abbaa fi ilmaanii fi kun hundi adda faca'anii sigale jecha Oromiyaa juu kana fiduudha. Laaftu dhuftee si fakkaatte yaa faarsee bulaa. Oromiyaan laaftu dhuftee si fakkaatte. Sigale. So dhiira meeqaa gatii kafalee bar. Arrallee gatii kafalaa jira bar. Waboo wanni kufee kuffisaa jiruuf dhiiga isaa gartee dhangalaasaa jiruuf. Akka namaa dhagaa cabsee dardaroonni kun jiraachuu wallaale. Bar ummata isin caalaa barumsa qabu. Ummata daree keessattillee kilaasii keessattillee ummata gartee qabxii gaarii fide hiikaa bilisummaa warra beeku hiikaa ifiin bulchuu warra beeku sigale hiikaa ifiin bulchuu hiikaa daangaa ifii kabachiisu hiikaa mirga fi falmachuu hiikaa qabeenya fi fayyadamuu warra beekuutu qawwee hidhatee bal lubbuu tana kenne. Namni waan hin beekneef akkamiin lubbuu kenna. Mee asumarra siin galu. Warra kana hiikaa beekuutu itti kennee. Gariin namaa aangoo dhabanii maal dhabanii. Aangoo wallaalaan faarsee bulaa biyya alaa tanaa galee bakka fedhe taa'u jiru. Aangoo wahiin itti murteessuu hin dandeenye. Tan sabaan itti fayyaduu hin dandeenye. Tan mataa keetiifuu ittiin baraaruu hin dandeenye. Sigale. Aangoo namni taa'ee rimootaan si oofu. Aangoo qaallichi sheexaantichi booyyee Oromiyaa irra kaayee kana gaddawwalee sigale. Maaltuchi si geesse jee gartee maaltu tana godhi siin jee. Aangoo namni rimootaan kontirool si godhu tana aangoo seeti. Ta jecha saraara lamaatiin namni yoo sirritti ergamuu baatte irraa si ari'u tana aangoo seeti. Sigale. Aangoo heeraan arkatanii malee aangoon filmaataan
arkatani malee aangoo namni bakka si kaayyatu ergamtuu abaluu jaamta ama pirezidaantota shayxaantichaa kaayyata wadallootii shayxaantichaa wadalloo nyagoolee akka isiitii nannaqatti jechuudha yoo rakkoon takka uumamte shayxaantichi wadala kana booyyee dawwal booyyeen ammoo wadallootii godinaa fi kanarra naqate gaddawwalaa jechuudha maaliif yoo isaan sirriitti hojjechuu baatan aangorra ari'aa jechuudha maaliif ummanni filanne silaa ummanni filatee bakka bu'oota ummataati ummataa buusa ummataa kaasaa jechuudha amma taayee danda'a bakka bu'aa ummataati rakkoo ummataa dubbannaan ay ati sirri wadalan taane jedhanii fuudhaniidhaan naqanii jechuudha digale so sarifu aangoo maaltu jiraayi mee aangoo maaltu jiraayi mee namni aangoodhaaf hinaafee maaliif hinaafee digale qabeenya arkachuu bar qabeenya amma warri qabeenya arkatee dhiiga namaa dhugu jiranii bar qotee bulaa meeqa addachirraa buqqee ba'uu jira qotee bulaa meeqa baasaa buusii maraachanii boochisu jiran miskina meeqa ba'uu jira yaa rabbi baa biyya tana keessa na uumte miskina meeqa jechuu jira digale dhiiga namaa kana dhugu jiranii wanni kasi garaa afuufee garaa hanga khintaalaatiin ga'uuf dhiiga namaa kasi boqoysee bar digale dhiiga namaa kana jaamsee bar waan nuti ilaallee garruutan jaamsee qaallicha bar rabbiin oromorraa kaasuufi bar jaamsee nagaya buusuu didee cufanuma ciniina amaara ciniine tikire ciniine oromoo duraa'u ciniine dursa oromoo ciniine itti aansee tikire ciniine itti aansee amaara ciniine itti aansee isaayyaas soomalee maal addunyaa tana guutuu diina godhee fixe William Ruto namicha Keniyaatiin biyya hanga honkana dibichaa geessu tana sodaannaa miti Keniyaa udhoyinee fudhanna akkana godha namichi maraataadha jechuudha so saniifu ummanni keenya dammaqa awwaan takkaan isinii amma laga diimaa Isaayyaas faan dulloomanii dardarri tokko eeltiraa keessan jiru laga diimaa fudhachuu qabna faa jettan akkuma ati laga diimaa fudhachuu irratti tokko taatutti laga diimaa san dhorkachuu fi shaabiyaanii tokko taati be biyya alaatiis galee dardaroonnichi baqate sun lolaa beekadhu akkuma ati biyya teetii loluu barbaaddutti dardaroonni gartee manguddoo dhiisee baqate sun deebi'ee biyya isaatii lolaa beek sanuu ummata sabboonummaa qabu ummata hangas gootummaa qabu ummata hangas gartee wal dhagayu digale isaa walin dhagayani ati wal dhagaysammoo mee kam yaada sana namni keenya dargaggoonni Isaayyaas eeltiraadhaa ka biyya alaa jiru hoggee asab Itoophiyaan irraa fudhachuu deemtu Isaayyaas hin dhagayan ati heemmoo hoggee asab fudhachuu deemtu si dhagayan afaan oromoo akkana jedhamu jira isaanis akkuma ati tokko taheetiin asab fudhadheetu tokko taanee asab keenya dhorkachuu qabna jaa warri wal mormuunti sigale ifiifuu isaantu sirra wal dhagayaa jechuudha isaantu sirra wal dhagayaa jechuudha saniifuu ummanni keenya lola gatii hin qabne lola bu'aa hin qabne lola kaayyoo hin qabne sigale kanaan yeroo teessan hin gubina kanaan ilmaan keessan qacalee akka shayxaanii dhiiga dhuguun godhina dida nagaya lallaba nagaya nu barbaachisa yaa sigale faarsee bulaan mee faarsee bulaa amaaraa kanarraa bar faayidaa saba isaanii duran dhaabbatan faarsee bulaan amaaraa mee irraa bar joolleen tiktookara amaaraa waan tiktook irraa harkattu kana wali qabdee miskiina kana gararraa kaaftee gargaartiin sigale ka oromoo kun ammoo kiisha kaayyatee kabiroo barbaada mee baradha waan gaarii namarraa ni barata waan badduu namarraa hin baranne malee aadaa gaarii namarraa ni dhaalan aadaa wal gargaaru aadaa kijiba xiqqeessu aadaa wal dhageeffachuu aadaa wal xiqqeessuu dhiisuu barachuu qabnaa jechuudha sigale
sheekutii